Paartileen miseensota mana maree paartilee morkattootaa oromiyaa naannawaa caffeetumaatti ashaara magariisaa isaanii kaa'uuf biqiltuu dhaabaniiru. Aadaan biqiltuu dhaabuu oromoon qabu ammallee dagaagoo akka qabuu fi biqiltuu dhaabuunis faayidaa biyyaalessaa gama hundaan akka qabaatudha himu hooggantoonni paartilee morkattootaa dhaabbii biqiltuu kanarratti hirmaatani. Biqiltuu dhaabaa guddanne ijoollummaa keenyatti buna dhaabaa guddanne kanaaf muka dhaabuun immoo aadaa oromooti. Mukti waggaa muramu bakka buusuun baay'ee barbaachisaadha. Lammata immoo muka muramu illee hin qabne illee ni jira. Isaan kana tiksaa kunuunsaa jiraachuun aadaa oromooti. Akka biyyattiitti biqiltuun dhaabuun wanna guddaadha. Maaliif qilleensa jijjiiramni qilleensa amma laalaa jirru kun rakkoo guddaa ta'e akka addunyaatti kunu laalaa jirra wanna baay'ee jechuudha. Kanaaf furmaata guddaa waan kennuuf biqiltuu dhaabuun afur eegu jechuudha. Keessuma biqiltuu dhaabuun faayidaa roga hedduu waan qabuuf namni hunduu biqiltuu dhaabuu amaleeffachuu akka qabus dhaamu paartileen kunneen. Dur nu burqaa keessa burqaa dhugaa guddanne horii keessatti jechuudha. Dhugaa horii eegnu marga keessa kan galannaa burqaa dhugnaa bishaan hanbiraan jiru bakka dhaqxetti bishaan guute amma bishaan sun hin jiru. Kanaafuu gara fuulduraa biqiltuun waggaa dhaabamee akka biyyaatti kun. Waggaa dhaabamee bakkeetti deebi'u bishaan hin deebi'a. Qilleessi gaarii ta'a. Qilleessi keenya barbaadamaa ta'a jechuudha. Even investimentiidhaafis hin fayyadu. Namoota akkuma jirutti biqiltuu dhaabuu mana isaa birattis kunuunsuu isa jiru immoo garmalee ciruu irraa of eeggachuudha. Muka muruu garmalee muruu fi lafa kana qoddeessuu fi obdeessuun barbaachisaa miti. Tikfachuu qaba namni uumama mataa isaatii naannoo keessumaa naannoo Oromiyaa magariisaa. Mukeeyyiidhaa fi biqiltuuwwan garaa garaatiin gosa dhibbaa lakkaa'amuutiin beekamti. Isa kana tikfachuu qaba Oromoon akkuma aadaa isaatiitti. Paartileen morkattootaa miseensa mana maree paartilee morkattootaa Oromiyaa biqiltuu dhaabuun garaagarummaa qabaatanis ajandaa biyyaalessaa irratti waliin hojjechuu paartilee kan calaqqisiisudha jedhu walitti qabaan mana marichaa obbo Kadir Maammoo. Paartileen naannoo Oromiyaa irratti socho'anii filmaata poolisii irratti garaagarummaa qabaachuu malu. Wantoota garaagaraa irratti garaagarummaa qabaachuu malu. Garuu wanta biyyaalessaa irratti, wanta misooma biyyaa irratti, wanta nageenya biyyaa irratti, dantaa biyyoolessaa irratti tokkummaa akka qaban agarsiisuudhaafis wanti manni marii kun wanna kana murteessee fi kanaaf kun immoo aadaa paartileen gamanaa gamas dhaabbatanii wal gaarreeffachuu irra dhimma biyyoolessaa irratti tokko ta'anii wajji dhaabbatanii hojjechuu waan dagaagsudha.